يا من صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا نما إرجما ربي رد صلوات، كيف تشتم الناس؟ أكملت نما الرب بلسان الرب قرتي به صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرب إرجما ربي صلوات الرتب بفتخنا ديبتي أكم ونفق التوسي. وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. Dabalata viidiyoo akkanaa argachuudhaaf chaayinaa keenya subscribe godhaa. تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، wanni hedduu nama dinqisiisaa tan nama ajaa'ibsiisaa ilmi namaa tawbaarraa gabaabbachuu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama takkaa hin dilaawin. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamuhu alaihi nama takkaa dilii hin seenin. Garuu guyyaa keessatti hogguu 100 ol istighfaara godha. Taraa 70 ol istighfaara godha. Laata dhiiroo ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra bareedaan namaa, irra jaalatamaan namaa, irra gaariin namaa gaafa guyyatti hogguu 100 ol istighfaara godhe anaa fi ati oo. رب سبحانه وتعالى مال بربادة ورا جما إساء توبته توبة بربادة رب سبحانه وتعالى. ربي ورا جما إساء دديب وهدو جالتا. رب سبحانه وتعالى ورا جما إساء ديب ورا نهاقول. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حديث ابن عباس أوديس إرى حديث أجائبات كوت جرى. من لزم الاستغفار جاء نمني استغفارك أبدي استغفار قلوخنا جبيبتي. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. الله أكبر. من لزم الاستغفار نما استغفارك أبدي. من لزم الاستغفار نما استغفار جبيفته. الله أكبر. رب سبحانه وتعالى ركو إساء تإسجر تهند فانا إني اتبه قداب خرا إني اتبه قداب. ومن كل هم فرجا. جاد إساء إسجر قنهند هي فرمات فداف رب سبحانه وتعالى. ورزقه من حيث لا يحتسب. بك إني يا الراهي إسرزك. اللهم اجعلنا ممن لزم الاستغفار يا رب. والراء استغفار سن قبت الراء نتاسس. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم يروني في صحابة جم استغفارا إسان كاسو. مالك جم استغفارا إسان كاسو. بكتنا نوجه قلالي توبان أتي قوتو توبان أتي خرا ربي قوتو يو أما بدير رابك آتي ربي إنما هو جم إساء توبتو فل. الله سبحانه وتعالى مالجأ والذين إسانوا إذا فعلوا فاحشة. الله والذين إسانوا إذا فعلوا فاحشة هجاني فيهم تتكتلغا أو ظلموا أنفسهم تكهلبوا إساني زلمن فاستغفروا لذنوبهم دلي إساني تف قرى ربي إساني ديبئا استغفار ولا شوف قرى ربي إساني دفني ديبئا فاستغفروا أرارم غافة لذنوبهم دلي إساني ومن يغفر الذنوب إلا الله. أبو ربي ملينا من دلي تنا أرارم نجرا Laa wallah, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa anaa fi atiifis haa araaramu. Walam yusirru, hunaa bakka tana dubbiin jirti. Walam yusirru calaa maa facaluu, waan gartee dalagan kanarratti hin didan, cal hin ja'an, dilii takka dalaganii irratti gad hin didan. Walam yusirru calaa maa facaluu wahum yaclamuun, osoo beekanii irratti hin didan, ni deebi'an karaa Rabbii isaanii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ammoo nama karaa Rabbii deebi'u fedha, nama karaa isaa hedduu deebi'u fedha. Ulaa'ika, Allah, ulaa'ika warra san, jazaa'uhum, jazaan isaanii yookaanuu galanni isaanii, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa araarama godhaaf, jannata isaaniif kanna. Allahu akbar. Waman yattaqillaah, namni ammoo Rabbii isaa sodaate, namni ammoo Rabbii isaa eeggate, yajcal lahu makhraja, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka gartee inni bahuun takka isaaf godha. وتوبوا إلى الله، جاء رب سبحانه وتعالى، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، يا مؤمن توت، وتوبوا مي توبدا، إلى الله جميعا، هند خيسنو خر ربي خيسني توبدا، لعلكم تفلحون، أكمل كويتنيف. أتي دلي إرى ترتتن الرقافة توبتي، أما اللي توبتشو هنداب توبتشو wanni hin dhaabneef, yaa Rabbi, akkaan gaafa irra turee sanirraa yoon jaahilummaadhaan gartee wallaalaa waan kana dalage araarama akkanaa gootuun barbaada Rabbiin jetta. Subhaanallah. Namni immoo yeroo hunda akkana Rabbii isaa karaa Rabbii isaa deebi'u, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hulaa isaati isaa bana. Inna Allaha yuhibbu التوابين ويحب المتطهرين. شوف، إن الله يحب التائبين الجن، يحب التوابين. بك خنا لالي، إن الله يحب التوابين، warra hoggaa badii balleesse ammallee karaa isaa deebi'u, warra hoggaa waan takka balleesse ammallee karaa isaa deebi'u kana jaalata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yeroo hunda hoggaa karaa isaa deebite, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hulaa isaa dhadhahu jaalata. Idan jaalalloon kiyyaa fi kee, qudwaan kiyyaa fi kee kanaa fi ati itti hidhannu, guyyatti yoo taraa 100 Rabbii istighfaara karaa Rabbii godhee kan deebi'u taate, anaa fi ati hoo maaltu nu qabe? Anaa fi ati hoo maaltu sanirraa nu qabe? Man lazima al-istighfaar, akkuma amma jennee himne kanatti, istighfaarri shoora guddaa fi waan guddaa kan inni sii godhutu jira. Tanaaf qudwaa namni naa fi ati godhanne guyyatti hoggu 100 karaa Rabbii toobaa deebi'a. Anaa fi ati ka siyaasaan nu dhabne, anaa fi ati laata dhiiroo moodilii hin qabne, anaa fi ati maaliif iftagan? Anaa fi ati maaliif istighfaara irraa fagaanne? Namni guyyaa kanatti mee nama meeqa hamatta? Guyyaa kanatti nama meeqaatutu sababaa siyaasaatiin arraba kee keessa seena? يا من صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا نما إرقما ربي رد صلوات، كيف تشتم الناس، أكمت نما الرب، بلسان الرب قرتي به صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرب إرقما ربي صلوات الرتب بوقت ديبتي أكم ونفق كنت. الرب إتي صحابة كل كل سنين رضي الله عنه جد خنا أكم الديبتي ونفق كنت. تنا استغفار نفيس، تنا استغفار الترياتشون برباجس، استغفار الرافقاتشون نوفين تو مالف جنان دلين تينيا تكو قدون تنو تدليني أكا دقيقة دقيقة نرى لكم توفجج. بالله عليكم، komantiinis taate waan feeteenis taate, intarneeta kanarratti namni hama hin seenne hin jiru. Mee hoggu takka achi deebi'e. Rakaa lama ta tawbaa, rakaa lama tan tawbaadhaa. Yaa Rabbi, ani gama keetiin tawbadha, gama keetiin cita, gama keetittiin achi garagala ji'i seene. Baarakallahu fiik. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Majlisa keenya ka arra teenye kana ka bilaash nurraan godhin. Majlisa keenya ka arra teenye kana majlisa akkanumatti dhageeffatanii waaw hadiisa bareedaa dhageenye maarree dhageenye osoo hin ta'in samaraa arguu qabna. Bu'aa hadiisawwan kanaa arguu qabna. Baarakallaahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.